Amalaan na qabdaa utaalee yeroon dutee ka'u utuu sinaan taanee abbaa koo furduu nan danda'u situ naaf dhidhiibee. Haa ga'u nagaan koo kan onnee korraa madde kan akka lubbuu kootiitti si jaaladhu jaalallee too Bashii Abbeetiif jaalallee ko wanta hunda duraa nageenyi Waaqayyoo siif haa baay'atu. Itti aansuudhaan immoo yaada bicuu kan taate garuu lafee namaa seentee dhiiga namaa booressitee onnee dhala namaa teessoo kan godhatte waan maqaan ishee jecha jaalala jedhamuun ibsamtu tokkon siif hima. Wantin jedhee siif jalqabu baay'ee natti ulfaata. Haa ta'u malee seera uumaa ta'ee abbootaa fi haawwan keenya irraa darbaa kan dhufe waan ta'eefi hamma danda'ameen siif himuu yaala. Bashii ko, erga onnee ko seentee dhiigaa fi foon kotti makamtee guyyoota dheeraa fudhataniiru. Haa ta'u malee kana jedhee ibsuuf waantonni na daangessan hedduudha. Safuu hawaasaa, yeroo, bakka, haala jireenya, ilaalchaa fi hubannoon kiyya fa'a turan. Atis yaada ko erga hubattee booda akka nama barateetti yaaddee jechoota ifaa ta'aniin tolee jettee deebii kee naaf laatte. Jaallee too, erga waadaa waliif seennee jireenya jalqabnee booda garuu waantonni jaalala keenya adda baasan baay'achaa dhufani. Lubbuuta. Waan hedduu nuun jedhani. Maqaa hedduus nuuf baasani. Maqaa hedduutiinis nu waamani. Garuu anis, atis bakka hin qabnuuf turre. Adeemsa keessa guyyaa tokko fedhii isaanii guutteefii ture. Innis gaafa guyyaa 27 ji'a 6ffaa bara 2006 ture. Waan hin jirreen sammuu kee guutani. Dhugaa soba sitti fakkeessani. Anis abdiin kutne. Garuu gaafa guyyaa 15 ji'a 2ffaa bara 2007 magaalaa Sireen dhufe. Yoon dhufu mana obboleettii koo jirta. Maaliif akkan dhufe na gaafatte. Akkan baay'ee gaddee jiru hedduu siif ibseetiin bahee deeme. Atis baay'ee gadditee gara mana keetti deemte. Akkuma mana kee geesseen ergaa gabaabaa naaf ergite. Koottuu kan naan jette ture. Ani tole jedheen dhufe. Sobni yoomiyyuu dhugaa akka hin injifanne natti himtee biyyee malee akka wanti tokkollee adda nu baasuu hin dandeenye waadaa baraa baraa naaf seente. Anis siif seene. Bashii, ani hanga lubbuun koo jirtutti sin jaalladha. Atis akkasuma natti fakkaata. Jaalleeto, Waaqayyo fayyaa kee fayyaa gadamsaa, umurii kee umurii harraagessaa siif haa laatu. Du'a na oolchite, seenaa koo geeddarte. Bashiyyee, eenyuunin si qixxeessaree egaa? Bakka jirtutti nagaa naaf ta'i, lubbuu ko. Jaalallee kee Tasfaayeedha. Aanaa Siree irraa. Jaalallee koo kan hanga lubbuu kootiitti si jaalladhu, kan Godina Arsii Aanaa Doddotaa ganda Dirree Qilxuutti argamtu Bashii yookaan Burtukaan Abbeetiif. Ani sin dhiisu sin dhiisu jedhee an sitti himee sitti baasee haqaa. Ani sin dhiisu sin dhiisu jedhee an sitti himee sitti baasee haqaa. Deddeebi'oo mana kee baay'ifna warri kan kee natti baasa maqaa. Deddeebi'oo mana kee baay'ifna warri kan kee natti baasa maqaa. Si haa ga'u nageenyi koo malkaa ce'ee burqaa bahee gaarreewwan irra naanna'ee sulula tarkaanfatee konkolaataa keessaan goree karaa raadiyoo Oromiyaa qophii dambalii jaalalaatiin iddooma ati jirtutti gurra kee biraan naaf haa ga'uu kanin jedhu jaalallee koo jaallatamtuu fi kabajamtuu kan taate kanan akka lubbuu kootitti ishee jaalladhu har'as jaallachaa kanan jiruu fi boris jaallachuu kanan hin dhiisne Xaayibaadhaaf. Mee dhaggeeffattoota dambalii jaalalaa namni baay'ee jaallattan yoo isin dhiise mala ittiin garaa kutachuu dandeessa yoo qabaattan mee naaf dhaamaame. Ani karaa koo waanan jedhu waanan godhuu fi waanan dubbadhu wallaaleetin jaalala jaalallee koo kan akka eebootti onnee koo waraanee jiru kana ofirraa buqqisee gatuu waanan hin dandeenyeef jaalaluma ishee kanaatiin rakkachaa jiraachuun filadhe. Maaltu beekaa akkuma carraa ta'e immoo guyyaa tokko immoo yaada jijjiirrattee gara kootti deebiti ni ta'a jedheetin obsaatiin immoo ishee eega. Isheen deebi'uu baattus garuu ani jaalala ishee waanan dhiisu natti hin fakkaatu. Xayibaa koo maali garuu akkam akkan si jaaladhu hin beektuu? Ijoollummaa koorraatii kaasee hangam akkan si jaaladhu ni beekta. Boodarras jireenya jaalalaa keessa erga seennees hangam akkan jaalala keetiif miidhamu ni argitaas ni beektas. Kana hunda bira tarkaanfattee jecha namootaa fudhattee anarraatii adda ba'uun gaarummaa ta'ee akkamitti akka inni sitti argame naaf hin galu. Xayibaa koo ni yaadatta yoo taate Yeroo jaalala waliin dabarsaa turretti ani siif jechan dhaban ture. Yeroo tokko tokko ija koo, yeroo kaan ammoo lubbuu koo, yeroo kaanis xaayibaa koo jedhee si waamee jaalalan siif qabu siif ibsan ture. Har'as ati adda narraatii bahi malee jaalalli kee adda waan narraatii hin baaneef jechoota duraan ittiin si waamuu har'as ittiin si waamuu hin dhiisu. Ija koo ati numa jirtaa garuu nagumaan maali nama jaalala hanga kanaa waliin dabarsanii miti. Namni guyyaa tokko wal arganuu salphaatti akka ati na irraanfatte kanatti wal irraanfataa laata? Maali garuu maal taanaan jaalala koo faccisuu barbaadde? Jireenya mi'ooftuu ani si faana eegalee jiru kana maaliif addaan kutuu barbaadde? Oduun nama akkamittiinis si mo'achuu danda'e? Xaayibaa koo guyyaa ati akka nan jaallanne natti himtee fi anarraatii adda ba'uu kee guyyaa ati natti himte irraatii kaase jaalala keetiin ala jiraachuu waan ani hin dandeenyeef oduun si arguus nagaa argachuu waan ani hin dandeenyeef godina Arsii irraatii ka'een naannawaa Oromiyaa keessaatii ba'ee Jijjigaatti gale. Amma kunoo jaalala kee achi taa'ee yoon obsinaaf wayyaa jedheetin magaalaa Jijjigaa taa'aa jira. Jaalallee koo ati garuu bakkumatti dhalattee guddattee godinuma Arsii lixaa keessa jiraachaa jirta. Xaayibaa koo, ija koo, lubbuu koo isa kamiin si waamu? Ni jiraa laata jechi biraa kan ittiin ani garaa kee si laaffisachuu danda'u? Jechoonni ani amma tarreesse kun hundi isaanii yeroon si jaallachaa ture sana keessatti warreen ani jaalala koo siif ibsuu itti fayyadamaa ture waan ta'eef yoomuu isaan irraanfachuu hin danda'u. Xaayibaa koo ammallee lapheen koo simaaf madooftee jirti. Ogeessi fayyaa laphee koo jaalalaan madooftee fayyisu waan hin argamneef atimti koottuti laphee koo ishee siif madoofte kana ofuma keetiin fayyisi. Yoo siin ta'eetiin ala akka inni hin fayyine sirriittiin hin beeka. Kanaafuu jaalallee koo haga ammaayyuu ani si eegaatiin jira. Jaalala keetiif ammas bakka hin qaba. Lapheen koo jaalala kee simachuutiif har'a boor odoo hin jedhiin yeroo tokko odoo hin kenniin si eeggatti. Akka ati deebitee dhuftee laphee koo jaalala keetiin madoofte kanas akka ati naaf fayyistuu abdiidhaan eeggachaa jirti. Jaalallee koo sin jaaladha. Yoomillee si jibbuu hin danda'u. Jaalallee kee kan yeroo hundumaa si jaallachaa jiraatu magaalaa Jijjigaatti kan argamu Habiiba Damidha. Jaalallee koo duraanii kan isheen an jaalallee ishee ta'uu irraanfatte. Kan ani immoo hanga ammaatti akka isheen jaalallee koo taatetti yaadaa jiru Xaayibaadhaaf. Wayyaa bareeda na kootu lakkii kan kee kun adduma. Jiruu koo baati wal beeyna rakkoon namni na takkuma. Wayyaa bareeda na kootu lakkii kan kee kun adduma. Jaalala jaalala waaqatu uume. Kaleessa ture har'as jira. Borus ni jiraata. Waaqayyo akka namaa miti. Dubbatee hin haalu. Kennees hin gaabbu. Badhaasee hin hinaaffu. Waan uumes hundaafuu walqixa uume. Jaalalas taanaan tokkoof kennee tokko hin dhoowwanne. Tokkoof laatee tokko hin beelessine. Tokko baasee tokko hin dheebossine. Hundaafuu tola walqixa arjoome. Kanaaf ta'innaa laataa kanan si jaaladhee atis na jaalatte. Sin jaaladha jettee dubbachuu dadhabdee lallaafte. Dubbachuu dadhabdee sodaatte. Ilaaluu dadhabdee duddunuffatte. Lallaaftee lallaaftee dhugaan si jaaladhee siin ganu siin gatu onnee koo siif kenne hodhu onnee koo kunuunsi naaf qabi. Qananiin naaf kaa'i jettee garaa na booressite. Qalbii koos boojite. Anis sin gufachiifne sin mufachiifne tole jedheen balbala onnee koo siif bane. Mootii jaalalaa si godhee teessoo onnee koorras si teessise. Sin jaaladha si malee si malee sin ganu sin gatu si malee hin jiraadhu sirraa sin fagaadhu waliin jennee wal jaalachuuf sardamne. Walitti gaggabne fira dhokannee walitti baqannee godoo tokko keessa jiraachuus jalqabne. Haa ta'u kaa hunduu humnaa fi amala jaalalaati. Gaaffiif gaabbii hin qabu. Agartee yeroo jaalalli kiliin jibba kilii uumaa jedhan akkasumas dhaadannoon hittoo ammuma biddeen dhufutti jedhan nan dhagaan ture garuu arge hin amanne ture amma garuu argee amaneen jira. Waan taateef maal akkan si godhee hin beeku jaalalli keenya ariifatee fiigu suni amma fiiguu miti tarkaanfachuuyyuu dadhabee ijaajjee kabajni tuffiitti jijjiirame Si malee hin filadhuun, si malee hin jiraadhuun, si waliin hin jiraadhuu dhale. Siifan du'aan sin ajjeesaa ta'e. Garuu maaliif? Maaliif garuu? Sinsinnii keenyatu dhume ta'aa? Waliin jiraachuutu kana qaba. Dhumni namaa kana ta'aa? Nama jaalataniin ni fayyadu malee hin miidhan. Waliin dhiphatu malee sin dhiphisan. Ni yaaduuf malee hin yaaddessan. An garuu sin miidhe, sin dhiphise, sin yaaddesse natti fakkaata. Kanaaf na miidhuu fi na dhiphisuu filatte. Osoon hin beekiin yoo ta'e malee osoon beekuu siif yaaduu malee si miidhuuf sakandii tokkoyyuu yaadee hin beeku. Tarii wal hubachuu dadhabnee laata? Waa maraafuu kan darbeen darbatanii jedhu mitiire yoon osoon hin beekin. Hawwataan na qabdaa kan danda'u. Situ naaf dhidhiibee.